እንደዚህ እንደ ድሮ አይደለችም። ምን ያላስደሰትሽኝም አልኳት። ሃይሚ ምን እንዳለባቸው አላውቅም። እንግዲህ ውስጣቸውን ያውቀዋል። የብሩክ ውስጥ አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ አክም ጅርተኒ አያ ቀብደኒ ነጋ ቀብዱ ኡመተ ቃሌ መተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንዴት ቆያችሁ? ምርጥ ቤተሰቦች መጥተናል። እንደቀጠለ ነው። ወዴት ይሄዱ ነው እንጂ ብሩኬ ወዴት? ብሩኬ እኔ አንድ እውነት እንኳን ይሄ ትልቆች ጋር ሳይሆን ጓደኞቹ ሲሉ ይሰማል ብሩኬ ማለት ነው። በፊት እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ምሬ ነው። ብሩኬ እንኳን ከጋሽዬ ከሙሽዬ ተውና ጓደኞቹ ሚሉን ይሰማል። ሃይሜ ጋር ጓደኞቹ ነው መስታረቁ በፊት ማለት ነው። ብሩኬና ሃይሜን ጓደኞቹ ነው፣ እነሱ ጓደኞቹ ነው ሁለቱም መስታረቁ ማለት ነው። ግን አሁን እውነት ብሩኬ ከፍቶታል፣ እንዳያችሁ ነው። በጣም ከፍቶታል ብሩኬ ወላሂ። ምንድነው በጣም እውነቴ ነው፣ እንዳያችሁ ነው። በጣም እኔ በቃኝ የማያመኒ ሰው ጋር የማይወድ ሰው ጋር መቀጠል አልፈልግም አለ። ዛሬም ሰምታችኋል። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ እነሱ ቪዲዮ አይታችሁ ብዬ አስባለሁ። በጣም ወላሂ ልቡ በጣም ልብ ተስፈራል ብሩኬ ማለት ነው። ሙሽ የራሱ ሄዳ ስትነገር ጊዜ ሃይሜ ቤቱን ሄዳ እሱ ሌላ ፍቅረኛ አለ፣ እሷ ደግሞ ሀርግዛ አለ ብላለች፣ የሱ ነው ልጅ ብላለች ስትል ጊዜ ሙሽ ምን አለች? እንዴት አመንሽ አንቺ አለች። ደግሞ ሙሽ በቃ እሱን ተና መርመራ በኋላና ያለን እሱን ውጤትን ብላለች ሙሽ ራሱ ማለት ነው። አሁን በዛን ጊዜ ምን አለ? እንዴት አረገች ሃይሜ? ቁጭ በይ እስኪ እናወራለን እና አንቺ ብላ ሙሽዬ ስትለመን እምቢ ብላ ነው ትታ የወጣችሁ በዛን ቀን ማለት ነው። ሙሽዬም ቅር ብሎታል። እውነቴ ነው የምላቸው ቅር ብሎታል። አሁን ግን ለሃይሜ ትምህርት ይሆናል። ሁለተኛ አሁን ይጣረቃሉ፣ ይቆያል እንጂ ይጣረቃሉ። እንደዚህ አይቀጥሉም። ግን ትምህርት ይሆናልሽ ሃይሚዬ፣ የኔ ውድ ትምህርት ውሰጂ። እውነት ሁሉም ነገር አትሾኮል። መሾኮል እንደዚህ ይመጣል። እውነቴ ነው፣ ዋጋ ያስከፍላችኋል። ሁሉም ነገር በሾኮል አትወሰኑ፣ በኋላ ዋጋ ይከፍላችኋል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ገብቶሻል ብዬ አስባለሁ። ትምህርት ነው። ብሩኬ ደግሞ በጣም ከፍቶታል። በጣም እንዳያችሁ በላይ እውነቴ ነው የምላችሁ። ብሩኬ እንደዚህ አይደለም። እንኳን ጋሽዬ ሙሽዬተና ጓደኞቹ ይሰማሉ። ጓደኞቹ ነው ሁልጊዜ እነሱ ሲጠጣሉ መስታረቁቱ። ዛሬ ግን እንደዚህ እነሱ ጓደኞቹ አልፎ ቤተሰቦቹ ጋር ደርሶ ሙሽዬ ጋሽዬ ጋር ደርሶ እጅ አልስጥም ያለ ነው። አሁንም ብሩኬ harkan kennu jechaa jira. Burukeen akkuma argitan dhugaa rabbi baay'ee tokkotti burukeen kaffa'ameera jechuudha. Baay'ee tokko burukeetti dhaga'ameera jechuudha. Dhugaa dubbachuuf wallahi duraan gizee wal lolanii akkuma reettan egaa hafti shafaati yoo goddanyoonni dadhabanii hafti shitu araarsaa jechuudha. Haimeef burukeetiin durumaayu yoon kanaachi immoo goddanyootuma isaaniitti araarsaa jechuudha. Burukeen hin dhagaa goddanyooti jedhan hundumaa hanuma goddanyaan isa jedhan hin dhagaa jechuudha. Garuu amma goddanyaa dhiisamee goddanyaa bira darbee beetasaba bira ga'ee beetasabaafuu harkan kennu jechaa jira. Nama akkasii wajjin jiraachuu hin danda'u jechaa jira. Amma baay'ee tokkotti burukeetti itti dhagaamee lapheensaa cabeera. Dhugaa rabbii miidhameera. Maaliif sa'aatii sanatti dhiisii Haimee dhiisii gizee rakkina kana wajjiniin dhaabbadhu. Guyyaan kun hin darbaa jennaan hin diddemiti akkuma beekamudha. Ani dhugaa rabbii asiifu achiifu dhugaa naasa dhugaa wallahi sa'aatii sanatti hin diddemiti har'a immoo itti dhagaameeti gocha inni godheefi sun itti dhagaame eddenni abdii kutee eddenni miira keessa galee Haimeen immoo ammoo deebitee jechuudha. Nan deebiyaa jettee jechuudha. Inni immoo hin taqabbalu. Dura ufii isheetiin addaan baana sin barbaadu jettee mana diresii dhuftee abbaa kotti himi mana keessa na rakkisaa jira maatiin
kootu itti mijatte deemtee jechuudha. Dhaqee innis bulee ganama isaa gaashee aniif isheen addaan baanee jirra har'aa jedhe. Har'aan qabee jedhe. Ammoo deebitee kunoo ofiimmoo hin deebitee jechuudha. Gaafa sana akkas naan jettee simbiratti ani kanaa booda akkatii namaaf na kennite mana kee keessaa kabajaan na baastuun barbaada naan jette gaafa sanaa. Ufii ishee jette ani immoo osoo isheen jette kabajuuf godhee addaan baane jireenya koon jiraadha. Amma immoo maaliifidha isheen natti deebitu nama nan amanne nama nan jaallanne wajjiniin akkamii nan jiraadha jedheeti hin barbaadu jedhe har'allee kunoo takka Burukeen dhugaa rabbii xiqqaaf guddaa gadi jedhee akka kana argine ni takka dhugaa akka kana Burukee akka kana abdii kutee miira keessa galeeru hiika bidaal haadha bira taa'een ta'u jedhe abbaa ishee bira taa'een ta'u jedhe an takka Burukee akkas jedhu dhaga'een beeku. Burukeen ta'uu miti dhugaa rabbii mari'anna jedhallee malee ta'u hin jedhu waan hunda gooddanyootaanu kan abbootii nama gurguddoota kana mitiiti dhugaa rabbii. Maaliif baay'ee tokko isatti dhaga'ameera jechuudha. Dhukkubsadheera miidhameera jecha isheen jettus amante kadhadhe jilbatti kufee nama ol jedhi naan hin jennedha jedhamee dubbisee wallaahi laaziim kanuma himata zim jedhe baay'ee tokko miidhameera jechi lapheensaa cabeera jechuudha. Burukeetii takka akkas ta'u dhugaa rabbii argee hin beeku jechuudha. Burukee ati gizee hundaan nuti jettu laphee qulqulleeffadha garaa qulqulleeffadha namaan jettan tatee fi egaa Haimeen timirtii fudhatteetti baay'ee miilana kana gaarabbi timirtii baay'ee fudhatteetti jedhee yaadaan lammaffaatti deebitis jedhee yaadu maaliif barumsa baay'ee fudhatteetti barumsa baay'ee fudhatteetti akkatti dhabuu dandeessus argiteetti hundayyuu qallaalii miti akka afaanii miti. Akka afaaniin koo jireenya koo keessaa bahi jedhan miti akkatti immoo arganne nama otoo jaallatan dhabuun nama otoo jaallatan addaan bahus hundas timirtii guddaadha kun. Kanaa boodatti deebiti jedhee si yaadu garuu inuma araaramtu yeroo isinitti fudhatee nama rakkistu malee inuma araaramtu. Lammaffaatti hin deebitu jedhee yaada Haimeen barumsa fudhatteetti wanta ta'eef garuu ammallee irra deebitee Haimee wayii mucaan haasa'inii siin jechaa jira. Mucaan kan koo mitii siin jechaa jira. Kan abbaan saboorullee ye'u mucaan kan koo mitii siin jedhe miti. Deddeebitee lapheen cabsiin ammallee Haimiyyee yanee qonjoo. Habiibti deebitee lapheen cabsiin kanuma naasahin. Inni kana dhaga'uun barbaadu gurruma isaatiinis. Musheen illee aartee jirti haa ta'uyyuu malee ilaasha isheen ittiin ilaalte argeera. Maaliif gaafa duraa taa'illee naasofnannaan hin ta'u waan naasoftuu hin qabduu jette. Abbaa keellee ani ittiin haasa'uu hin qabannaan waan ittiin haasoftuu hin qabdu kanaa boodaa jette gaafa sana Haimiyyee dhugaa rabbii ijoollummaas itti jira homaa miti namni tasaasata namni tasaasanne hin jiru ilma namaati. Kanaafuu balleessaa kee hundaayyuu waan ati balleessite waan abbaan keessiin jedhu waan amaatiin keessiin jedhullee fudhachuu didde gizee duraa jechuudha. Hankee kana balleessaan. Kanaati booda immoo isa kaan immoo Burukeedha. Karaa Burukee dhufe hundinuu xaaxaan jechuudha. Karaa Burukeetoo dhufu immoo ati immoo ariifattee murtoo keessa galuu waan tokko ariitiitiin dafanii ammatti hin ariifatiin eddee dhaqamuu qabu. Obsa barbaachisa wanti hundinuu. Obsaani waan hin godhan malee ariitiitiin wanti godhan hin jiru. Ariitiitiin balleessuudha malee booda gaabbitee miidhamta. Waan ariitii booda gaabbitee miidhamta. Waan tokko ariitiif hin ariifatta Haimiyyee ati waan hunda ariifatta. Obsan qabdu. Kanaafuu nama araaramtu nama rakkistu hin dhaga'u jettu malee jedha malee Burukeen hinuma dhiisa jedhee abdii qaba. Haadharran dabrubu amma humnaa oliisatti taanaanii yoo ta'een beeku aarii guddinaa fi kanarra ga'e yoo ta'e malee haadha takka jedheen beeku Burukeen. Har'a nagee hin ta'u inni jechaa jiru dhugaa rabbi. Hin ta'an inni jedhu har'uman argee jechuudha. Har'uma nagayaan takka ilmoo wallolu gizee hunda musheetu walitti araarsaa gooddanyoota walitti araarsaa hin baa'ates fakkaata dhugaa rabbi. Amma yoomitti immoo quxurii immoo walloltanii namni sin araarsa quxurii immoo walloltanii immoo gizee tokko mee gizee walloltanii kaameraa duuba godhadha as nuun baasinaame gizee tokko keessumatti fixaatii araaramaatii koottaa kanaa booda yoo walitti deebitan lammaffaa walitti buutu yoo ta'e amma yoomitti dhugaa rabbi
amma yoomitti inni namni isin walloltanii isin araarsaa taa'u amma yoomitti gaafa isin ilmoollee godhattanii tidaarii keessan seentaniillee namuma dhufee isin araarsa moo ufumaa manuma keessatti fixattu otoo kaameraatti asin baasin. Dhugaa rabbii timirtii baay'ee isiniif haa ta'u jechuudha. Dhugaa rabbii waan allee gara kaameraatti hundayyuu fidiina. Hundas waan ufus jira waan hin dhufnes jira. Waan hunda kana xiqqaa jettu xinnoo xibii tokko as baattanii dhufina. Achumatti fixaatee as ba'a. Yeroo hunda kana nama salachaadha dhugaa rabbii. Amma yoomitti namni jaarsummaa isinii taa'u. Amma yoomitti inni namni isin araarsu. Amma yoomitti hiriyyaan gooddanyaa isin araarsaa booroo akkasuma ibidda qabsiistuu bultanii obbolaan dhufanii isin araarsuu bultanii ibidda qabsiistu. Mushiyyeen gizee meeqa isin araarsite ibidda qabsiistu. Amma yoomitti namni jidduu keessanitti rakkata ishee miilana burkeen ishee miilana agarsiisuuf natti fakkaata malee gara jabaatellee mushee fi gaashee jalaa dida jedhee yaadu garuu maal akka ta'e akkatti nama dhabanillee agarsiisuuf akka isheen lammaffaatti hin deebine timirtii barsiisaa jira natti fakkaata malee isaan jalaa didaa miti garuu afaan isaa keessaan bahe hin ta'uu jedhe nama akkasii wajjin jiraachuu hin danda'u gungumaa kana inni jedhee jechuudha. Baay'ee tokko gaddee jira jechuudha. Wallahi gaddeera. Sa'aatii kanatti miidhameera na wajjin hin ta'e jennaan hin ta'u jette. Hin ta'uu jette Haayime. Garuu immoo Haayime ati afaaniinidha. Sitti fakkaata garuu garaatiin muluu hin jaallatta burukeetiin aariitiyyuu waan guddaa si geessise kanallarra siinillee rakkinni hin jiru miti nam tokko yoo balleesse tokkommoo isarra darbuuf yeroo dabarsuuf ishee kamiif amma jamaan wal nyaattanii dhugaa rabbii ishee hammam jiraattaniif addunyaa kanarra yaa rabbii koo mee ilaalaa gizee tokko dhugaa rabbii bara kabbadee kana bara ulfaate hundumtuu kana mee akkas waliin nyaatii naame walii dhiisaatii akkuma durii keessanitti deebi'aati namallee haadholii keessanillee abbootii keessanillee mee kabajaa Haayimeetillee abbaa kee kabajii burukeetillee anta akkasirra siitiyyuu dubbatuyyuu dhaga'een beeku karaa kanaatti xinnaaf guddaaf gadi jettati mukaan gooddanyaan ufuu gadi jedha burukeen garuu har'a humnaa ol taanaan jara lamaan bira taa'ee kana haasa'e dhugaa dubbachuuf ani burukee har'uma dhaga'e waan namni jedhee hin yaani inni jedhuyyuu dhugaa rabbii. Na dhibee dhugaa rabbii burukee afaan keessaa bahuyyuu kun dhugaa maaliif abdii kuteera baay'ee tokkotti jechuudha abdii kuteera iddee abdii na kutachiistee maaliif akkasnaan jetti kan inni jechaa jiru jechuudha baay'ee tokko ulfaata hundatti egaa har'allee ituubii Haayimee kaleessa irratti caanamee hundinuu kabbaadidha akkuma argitan kabbaadidha wanti tokko wanti sirraa'uu hin jiru jechuudha amma ona kana dhugaa rabbii cikiima ባርጌ ለሙሺ እነግራታለሁ ብዬ አውርቻለሁ። እኔ እግዚአብሔር እኔ እንዲህ ያለ ነገር አልፈልግም። በግልጽነት ነው እንዴ? አይ ምስኪና ወላጋሽ ወደ ተራርሰን ጭንቀማ ጅሩ በዱላም ቢሆን በምንም ወደ ራሷ ተመለሰች። እሺ ወደ ራስ ሰሞኑን ማለት ነው ባለፈው ወስኪ ራሳችሁን ይውብዬ ነው ሄድኩት يجسكوما بروكين يجسكوما ولا ما تعرف قبته بروكين جرى برتاي أفسكوما والله لازم أي زو بروكي وده راسها تملسالج እኔም ሰሞኑን ብናገራትን በዛ ዘቶ ባካለች አሁን ማታ ሳያት ለካ ወደ ራሷ ተመልሳለች አባቴ አለችኝ በቃ ብሩኬን አጥፍቼበታለሁ እንዲሁ በቃ ቁጭ ብለን እንትን እያልን ነው ሳሎን ላይ ብሩኬን እንኳን ጋሸና ማውሊት ዴብሱፍ ጭንቀማ ጅሩ ኢሸን እሺ ጀቴቲ ጀቻ ጅሩ ብሩኬን ሞት አበደን ጀቻ ጅሩ ሀርከን ከን ጀቻ ጅሩ ብረታዬ ጀቹ ሃደ ብረታዬ ጋሼ ብረታዬ ከሰደ ብሩኬን በቃ አከዋኒ ዋሰ ጭጭኒኑ ኦፍ ስኩሜ ዱአ ጅሩ አሪ ከሰ mataallee sukkuma fuulalleen sukkuma burukeen jechi humnaa ol ta'eera dhugaa rabbii aariin aqee hoo ontinii ta'u dhukkuba guddaarra nama buusa bara dhugaa rabbii wallaahi alazim tokkoffaa nama jaallatu dhabe tokkoffaa maqaasaa ilaalaa hanisa godhaa jiran argitaniittu kun hundinuu walitti baa'atee burukeetiin dhugaa rabbii muka godhee dhiiseera jabee gara takka jechis gochis yoo baa'atu waan namni jedhu soo baa'atu muka sin godha dhugaa rabbii muka ta'e burukeenam muka
hundumtu mataa guuteera aarii guddina mataa kutee gatuugaa ofirraa ofooqaa of sukkuuma dhugaa rabbi akka inni itti jiru too argitanii kun aariidha bara namni gizee dubbiin tini jettu of sukkuumee ka kana ofooqee akkas xiinqillaati isaa urgufa jechuudha akka nama sangaa walitti bu'uuf ka'ee taa'aa jira burukeen aariin mataa irra darbeera jechuudha dhugaa dubbachuufi